Ashama harka fuunee, maatiiwwan chaanaalii keenyaa, baga nagaadhaan deebitanii dhuftan. Viidiyoo addaa isinii qabadhee dhufeetiin jira. Viidiyoon keenya inni irraa xayyaarri Itoophiyaa yeroo koolli isaa akka allaattiitti socho'u kan agarsiisudha. Akkuma viidiyoo irratti argaa jirtan, maatiiwwan chaanaalii keenyaa, viidiyoon kun YouTube irratti gadhiifamee torban 3 keessatti namoota miiliyoona 2 oliin laallamee jira. Viidiyoon kun maali akka ta'e wajjin ilaalla jechuudha, guys. Viidiyoon kun viidiyoo baay'ee dinqisiisaadha. Maal akka ta'e garuu isiniif hin ibsa jechuudha har'a. Namni baay'een viidiyoo kanarraa ani muree fudhadhee yeroon viidiyoo biraa irratti makee kanaan wal qabsiistanii, xayyaarri maaliif akkana ta'a, akkamitti akkas ta'e jettanii waan na gaafataniif jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kana fudhadheetiin jira. Viidiyoo kana irratti react waliin gochaa turraa. Ani Shimeedha, Shimee maan nama of jechu. Guys, kanaafuu chaanaalii kana subscribe godhaa. Xayyaaricha immoo wajjumaan ilaalla jechuudha. Xayyaarri yeroo balali'u haala kanaan hin balali'u. So guys, xayyaarri kun xayyaara Itoophiyaati. Akkuma argitan iddoo kanatti kunoo afaan Amaariffaatiinis irratti barraa'eera. Alaabaan xayyaarichi qabus irra jira. Ethiopian Airline illee irratti barraa'ee jira. So the same thing, wanni kun xayyaara normalii xayyaara Itoophiyaatiin perfectly wal fakkaata jechuudha. Haa ta'u malee wanti kun maalidha? Xayyaarri Itoophiyaa eessatti akkana ta'e? Yoom akkana ta'e? Kana qofaa miti, xayyaaronni biyyoota garaagaraatis haala kanaan yeroo akkana ta'an ni mul'atu. Ni mul'isa jechuudha. Chaanaalii san irratti, chaanaalii viidiyoon kun irratti gadhiifame irratti, maaliif xayyaarri maaliif akkana ta'a? Guys, kana jechuudha wanti isaan barbaadan, wanti warri waan kana hojjete wanti isaan barbaadan xayyaara dhugaa fakkeessaniiru jechuudha. Xayyaarri kun xayyaara dhugaatii miti. Namoonni baay'een amma wanti kun xayyaara dhugaatii miti yoon jedhe immoo deebisanii kan lakkitti kun xayyaara dhugaatii jedhanii amananis ni jiru bar. Kana uumuu barbaadan jechuudha isaan kun animationiidha. Namoonni gameii hojjetan, gameii warroonni uuman jechuudha. Warroonni animationoota garaagaraa uuman. Animationii jechuun akka waan roobootii wayii, waan nama fakkaatu, waan bineensota garaagaraa fakkaatu, waan socho'u, waan haasa'u, warroonni waan akkasii uuman uumaniiti jechuudha kun. So animationiidha. Namoonni baay'een garuu viidiyoo kanarraa muree isaan fayyadamee arganii, xayyaarichi koola isaa yeroo akkana godhu maaliif, Shimii, xayyaarri maaliif urgufamaa, koolli isaa maaliif akkas ta'a namoonni naan jettan ni jirtu jechuudha. So kuni animationiidha. Dandeettii isaanii agarsiisanii jiru jechuudha. Itti fayyadamanii jiru jechuudha. By the way, torban 2 keessatti, torbee 3 keessatti namoonni miiliyoona 2 ga'u viidiyoo isaanii ilaaleefii jira jechuudha. Anis namoonni irra caalaan, I think, namoota Itoophiyaati jedheetiin yaada namoonni viidiyoo kana ilaalan. So because xayyaarri kun kan Itoophiyaati jechuudha. Xayyaara Itoophiyaa waan ta'eef, xayyaarri keenya maal ta'e akkana ta'aa jedhanii namoonni ni ilaalu jedhee waan yaadeefin anis isinii fide. Animationii ta'uusaa asirratti arguu ni dandeessu. Fakkeenyaaf, xayyaarichi kun yeroo ka'u, yeroo lafa tuqu akka waan lafa keessa seenu ta'a jechuudha. Kunoo akkuma argitan xayyaarri haala kanaan hin ka'u. So kunoo amma iddoo kanatti duuba isaa kanaa yeroo argitan lafa xaragaa yookiin lafa tuqaati kan ka'u jechuudha. Xayyaarri lafa tuqee jechuun already dhumateefi jira. Laftis fakeidha jechuudha. Lafti kunis fakeidha. Animationiidha jechuudha. Already animated ta'ee kan hojjetamedha jechuudha. Teekinooloojiidha jechuudha. Namni teekinooloojii fayyadamee waan hin jirre dhugaa fakkeessee businessii guddaa argachaa jira jechuudha. Baay'ee viidiyoon kun torbee 3 keessatti namoota miiliyoona 2 oliin ilaalamee jira. Waggaa 3 keessatti namoota miiliyoona meeqatu isa laala? Namni kun YouTube irraa qofa galii hangam ga'u ni argata yoo jennee kana yaadnu ta'e, xayyaara Itoophiyaa fakkeessee hojjetee namoonni hanga umriin isaa jiru ni ilaalu fi maallaqa miliyoonotaan lakkaa'amu argachuu ni danda'a jechuudha. Baay'ee nama dinqisiisa hojiin inni hojjete. Akkuma argitan xayyaarichi akka allaattiitti balali'a jechuudha. Ni socho'a. Look. Hojii baay'ee dinqisiisadha kan hojjetan, baay'ee bareedaadha. Armaan dura waan kana fakkaatu isinitti hima. Maleekota jechuudha yookiin malaaktiin jechuudha, akka waan samiirra bu'anii fakkeessanii bifa kanaan hojjetanii namoota miiliyoonotaan lakkaa'amantu viidiyoo isaanii ilaaleef jechuudha. Namoonni dhugaa itti fakkaatee dhuguma malaaktiin bu'ee jira jedhanii amananis ni jiru jechuudha. Hojii animationiiti jechuudha. Wantoota akkanaa kana yeroo argitan yoo kan rifattan ta'e rifachuu hin qabdan, yoo kan sodaattan ta'e, namoonni baay'een xayyaara waan deemtaniif Xayyaarri yeroo tokko tokko dhuguma akkana ta'a seetanii namoonni sodaatan, kun gameiidha jechuudha. Warra gameii hojjetutu kana hojjeta jechuudha. Look. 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 So namoota harkisuu danda'anii jiru jechuudha. Kaayyoon YouTube irratti namoota harkisuu danda'udha. Dandeettiin malee already waan faayidaa qabu dhiyeessuu qofa osoo hin ta'in, waan namni laaluu danda'u, faayidaa qabaatee dhiisee, waan nama harkisee namoonni laaluu danda'an qofa dhiyeessuudha. Kuni already faayidaa hin qabu, namoonni garuu ni laalu. Erga laalanii booda ittiin bashannanuu danda'u, dinqisiifatuu danda'u. Koolli isaa yeroo lafa keessa seenee bahu ni mul'ata. Animationii waan ta'eef malee akkamitti koolli isaa lafa keessa seenee ba'a asirratti? Kanaafuu jechuudha, kaayyoon YouTubeii, kaampaanii YouTubeii maal akka ta'e yoom kan isinitti himu ta'e, beeksisa uummata biraan ga'uudha. Kaayyoon isaa jechuudha, beeksisa uummata biraan ga'uudha. Dhaabbilee beeksisa ofii beeksifatan uummata biraan ga'uudha waan ta'eef, namoota viidiyoo hojjetan, viidiyoo fedhaa hojjetanii namoonni baay'een kan laalaniif yoo ta'e, seera YouTubeii guutanii kan hojjetan yoo ta'e, beeksisa sababa isaaniitiin namoota miiliyoonotaan lakkaa'aman, namoota addunyaa kanarra jiraatan biraan ni dhaqqaba. San booda YouTubeiin galii argamurraa jechuudha, galii beeksisarraa argamurraa 45% ofiisaatii ni fudhata. 55% immoo warra akkanatti ifaajanii viidiyoo uumanii, ajandaa uumanii, wantoota garaagaraa ofiirraa kaasanii uumanii hojjetan kanaaf ni kafalaa jechuudha. Namoota akka kiyyaatiif immoo jechuudha, namoota viidiyoo hojjetame irratti oduu odeessaniif illee xiqqoo ishii xiqqoo jechuudha, baay'ee xiqqoo ni kafala. So namoota akkanaatiif garuu baay'ee kafala. Namoonni teeknikii adda addaa barachaa jirtan, teeknooloojii adda addaa barachaa jirtan, carraa bal'aa qabdu, itti fayyadamtu jechuudha fuulduratti. So viidiyoo kana ilaaluu yoo barbaaddan, maal jedhaayyuu, maqaan isaa Shimiimaan, Shimiimaantuu, Shimiimaantuu. Chaanaalii kiyya subscribe godhaa. Wantoota akkanaa akkanaa kana, wantoota nama dinqisiisan kanneen isiniif hin dhiyeesse jechuudha. Shimiimaantuu tokkoffaallee subscribe godhaa, ittiin bashannanaa, ittiin bohaaraan isin jedha, isiniin jedha. Wantoota nama sodaachisanis ta'u, wantoota nama dinqisiisan, wantoota raajii namatti ta'an na dhiyeessa jechuudha. Kanaafuu kunis wantoota raajii ta'an keessaa tokko waan ta'eef har'a dhiyaatee jira. Viidiyoo birootiin walitti deebinaa, hangasiif turtii gaarii isiniif haa ta'u. Ibidda jaalalaa, ibidda jaalalaa narraan dhabne narratti qabsiiste, eenyu qabaa jettee.